Si jibbee ufuuf gutuuti jenaa. Na jibbitee mi'aanii nan barbaadu. Mucaa kiyya yaaddoon naa kanni tamaam. Ayyaal ayyaal gadhiisi. Ani maal ajjeesaa godhiisi. Ulaatarra harka kaasi. Yaan inni galaafatanii maal taate? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtuu daawwattootaaf hordoftoota keenya. Shima akkam jirtan bakkuma jirtan nageenyi keenya jaalala isin haa ga'u isin jecha. Har'as deebinee jirra maaliif walitti deebinee jechuun keessan hafa hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf ani ayyaan niin jaaladha. Garuu wanti sadarkaa kana hunda keessa na galche guddaan shuggutii tiyya akka naaf kennituuf qofa malee ani niin jaaladha. Ammas ka irra jiru shuggutii tiyya akka naa kennitu yoo naa kennite ammas dabaleetumaan jaaladha malee wanti hin jibbu hin jiru jechuu barbaadeeti. Kanarraa kan hafe yoo ammoo isiin naa kennuu didde eegaa inni san waan mataa isaa danda'e qaba hin dhiisu ani amma hanga shugguxii tiyya naa kennituuti jechuudha. Diinummaan ajjeesuuf kana godhu hin jiru niin jaaladha jechuu barbaade walumaa galatti wanti isin ibsu fedhu ayyaan ani niin jaaladha. Garuu ha itti na buusee shugguxii tiyya fuutee awwaaluu qofa ammallee shugguxii tiyya yoo naa kennite niin jaaladha jeetiin jira. Yoo ammoo naan kennine egaa balaan baluma rabbi shugguxii tiyyallee nagaan irraa naa haa baasu ka kanarra jiruuf kana jechuu barbaadeeti. Egaa isiilleen amma ala kanaaf waa godhaa jirti. Ani isii yaamu isii waliin egaa wal dhabni wal lola maqaa isiin dhahu ofiif dhufti yeroo dhufte immoo shugguxii tiyya akka naa kennitu ani hokkumaan qaba akkuma kiyya sani kana waan isin himeen qaba kalaas san akka iccitiitti qabadhaa jechuu barbaadeeti walumaan eenyaa jechuudha waan jira. Edda maalirra walii galle? Maalirra walii galle? Shugguxii tee siifin kennaa irratti walii galleemi? Shugguxii tee siifin kennaa? Ee. Naa kenniree maaliifi narra dhaabbata ayyaan? An seegaan jira yoomuu naa kennita jeetimi? Mee eegi qaceellatti si kanna. Maal jechuudha? Si kanna kaa. Duuba naa kenniree yoom naa kennita qiyaamaadha? Maaliif cal jettee teessaa? Maaliif cal jettee teessaa maali maaliin si kanna? Shugguxii Sin eedam. barbaadu yoo ta'e akkuma nan barbaanne sana fixadhu kaa. Maal sii kanna? Ee sin barbaadu shugguxii tee siifiin kennaa khalaas jettee taa'u jirrani? Naa kenniree. Siifiin kanna shugguxii tamaam. Akka nan barbaanne kun sin barbaaduun kun amma jette kun eega kalee jette kun sii galee tamaam. Edaa jettee abbaa jette kun akka umrii tee guutuu ijaan nan agarre sammuu tee kana qofaa likkitti. Kun rakkoon qabu shugguxuma tiyya naa kenni. Khalaas rakkoon qabu sii kana. Shugguxii tiyya naa kenni. Khalaas naa kenniree sii kennaa sii kennaa Waraqaa adii si fideeti. Qiyaama naa kennita. Waraqaa adii si fideetiin firmaatti dhooyite akkasii shugguxii teetillee sii kana. Maali sirraa Anis hin barbaadu. mana murtiiti ati. Mana murtiiti. Tole maal ta'e isaa mi naa kenni. Mee namni siin jee nama fidiin siin jee mee namni na fidi siin jeere. Nama maaliif hin fide isaa? Nama maaliif hin fida? Nama fiddumoo. Rabbi Ati mataan fayyaa sin qabu kaayoo feete yaaddoo mee anumaa hojjeessu deemta bar. Ani ilmaan guddifadha laa daa'ima guddisu jiru laa. Lakki ammaan maraadde. Daa'ima kophaa daa'ima bareedaa kana yataamaan guddisi hin godhu. Nama fidee ettemi nama san fidiitii shuguxii teessii kanna. Beekaa maraataa nan godhin akka maraataattis na hojii. Fayyaan qabdu. Anaan maraataadha. Sammuu fayyaa sin qabdu ati. Kalaas maraatummaa tiyya naa baadhataa kayyitii naa fidii waan kiyya irratti namni yaamuu hin jiru ayyaan. Eenyuun fida? Maaliif hin fida? Akka maal ta'aniif hin fida? Walii galla naaf ati shuguxii siif hin kanna. Maalirra walii galla? Ati mataan fayyaa sin qabu tamaam. Ni nama ati nama hinaafu jechuun hinaaffaan bareedduu meeqa dhabamsiiste. Bareedaa meeqa fixxe addunyaa kanarraa sii galee kun iffannisee kun ibsaqalee kun jaartii isaa itti dhahee jeesee ableetti akkana cupcup godhee jeesee hinaaffaan nama meeqa galaafate. Ati ni hinaafta. Akkamiin naan jii nama yaaddoodhaan atis ka'ii dalagaa deemadhu anis dalagaan deemaa jaartiin tiyya mana keessa ooltii nama namaan juula. Na fuudhee baay'ee takkaa osoo hin gahin namarraa na shakku. Ati waswaasul kannaas qabda. Waswaasa ni beeytaami? Nafsee teetii hojii waliin galle ati takkaa. Hunduma siitu fide laal amma dhageeffadhu gaariif hin godhin. Nama na fidii Ayyaan, shubbisii kanna. namaaf jinniin Ani beeku daa'ima waan qaba laa kiyya daa'ima kana daa'imni kiyya kun firaas hin qabu ani. Si galee firii abbaa mucaa kanaa agarteemi hin jiru as. Anaaf rabbi malee namta kan qabu mucaa kana ifitii haafin akkatti laffee guddisu jira namta kan qabu mucaan kun. Si galee anamma si amanee shuguxii si kannee daa'ima kana kophaa narraa hambiste biyyi tun biyya Arabaati. Namni dhiiga isaatillee ka fuudhee guddisu hin jiru. Mataan fayyaa nan qabu ani. Sobdee maqaa nan balleessinii. Wanni maqaa si balleessan Ani maraataa si miti. Hinaaffaa si. Fitti amantummaa eega qabaatte. Amala kee naan kennin ayyaan. Amala ofii qabdu. Waanuma ofii fidde immoo narratti garagalchuudhaaf Sirra garan- gaariis of hin godhin. Sirra Hin gara barbaachisu. Nama na fidi shuguxii siif hin kanna. Nama maaliif hin fida namni hin fidu? Waan kiyya maalirraa hin Ani fidu? lubbuu tiyya ni Ani waa'ee fadha. kiyya namni haasa'uu Ani hin fedhu lubbuu bara. tiyya ni fadha kaa daa'ima kanaan daa'ima kanaa jecha lubbuu tiyya fadha kaa. Wayyoo lubbuu tee ni feeta. Lubbuu tee ma eenyu baasa? Yoo maraatu manaan jettu kana dhugaa. San bitatte takkaa rafeen beeku. Qoosaa dhiisi. Qoosaa maali? Taphni akkanaatis nama hin baasu. Ati ni barte annan barre kaa qaamni nagayaan ciisa malee laata. Guyyaa ilmoo na jalaa fuute sanuu badanumaan dadhabee bututee malee silaa hanga sana akkasi gachiisee hin rafu. Takkaa eegaan si wajjin dhufee an ati bineentii tana bitatte takkaa rafeen beeku an. Ati maaliif dubbii jaalattaa? Dubbii jaalachuu miti ni sodaadha. Maal sodaatta? Hin fadhu cinquma tanaa fi rakkoo fi waa hedduu baadhachuu hin danda'u daa'ima kanan kophaa guddisa. Eenyu cinqiin deema? Sii deemu jiranii Sii bara. deema an kakaa An cinqii. Ati maal duraanis maal nama jedha? dararuu turte mujrimummaa sirraa mul'atti. Nama maalii? Nama waanuma dararuu turte. Haasawa hin taane hin haasa'ini Nama shugguxii yoo kennu. namni akkamitti itti amanee nama hinaafu shugguxitti kannee hoodha na jeesiin siin jaa. Ani bar Nama fidadu siif kannaa. Nama waan takka qofaan si gaafachaa jira. Haasa'i dheeraa kanan fedhu. Amma Namni nan laalaa fidus hin na jiru. goggoisin An namni waan kiyya haasa'u hin fedhu. Dubbii tiyyallee haasa'uu hin barbaadu. Ani maraataa miti fayyaadha. Akka ati jettu hinaaffaa maal jettaa kanaa miti. Kana hunda sababni dhufeef atumaaf fidi. Dhiisi kasanii. Ammaas Na siin jee dhageessiima. shugguxuma tiyya naa kenni sirraa hin deemaa Sii kana harkaa keetillee hin fudhu siin jeetiin jiraanne. Harkaa kiyyan fadhini. Maaliif Anuu akkana harkaa godhata? kiyyan fadhuuti kadhaa wanni fidin jiru bultii keessa kabajaa fi jaalala. Dhagayi. Ani numaaf deemi magaalaa tana keessa numaaf gaafadhu. Waa'ee numaaf namni guutuun siif himaa jechuudha. Ani baanki mool akkas nama akkasii nama jaalalaa jechuudha. Nama facaasaa nama hunda waliin wal haammataa jaalalaan jiraatu. Nama waan ati jettu maraatummaa ati haasoytu hinaaffaa kana dhagaheetu hin beenye jechuudha. Hinaaffaa Ofuma. sirra beekaaree kanuma si hojii jiraatu sirra Ati shaabbaan taane natti maxxansin. Feetu baankii mool ta'e, feetu jinni mool ta'e, tamaam. Ani ilaala gartee miskiina waan takka hin qabne kan kofoo isaarraa akkanatti taarifa dhufe hin jiran irraa bubuutu. Kan hinaaffaa takka hin qabne kan iktiraama qabu gartee miti. Kan haasawaan namaa wajjin walii galee waan jiru furuu danda'u. Saniirra naa jiran. Feetu sanirra si haa jiraatu haa dhiisu. Ani dhimma kana wanti na galche hin jiru. Shugguxuma tiyya qofa naa kenni. Shaabbaan taanes natti hin maxxansini. Akka feete jiraatu sani dhimma keeti ayyaan shugguxii tiyya naa kenni. Namni munnee ilaala kana ibidda munnee qabsiifatee kana nama jala deddeemu abbaan dubbii abbaan shari'aa ati. Yaaddoon si dheessee ulaa kana cufatee ol seenee taa'u jiru. Halkanii guyyaa si jala deddeemee dubbii barbaadu jiru. Abbaan ifa rabseef hin dandamne jettu Oromoon duruma fittee jirti. Kana hunda anumaatu akka akkana godhattu si godhe. Ani nama namatti siin buune. Nama namallee irraa Sirraa rakkoo mul'ata. dhageeffadhu maal narraa mul'ataa mi deemi gaafadhu siin jeetiin jira beeka. Magaalaa tana keessa deemi yoo feete numaaf jii gaafadhu numaaf eenyu akka ta'e siif himanii siin jeetiin jira. Amma shaabbaa ofii keetii murteessite natti hin maxxansinaan shaabbaa hin taane fudhachuullee hin ta'u. Kana ka fideessi siin jeetiin jira. Feetommaa ani waa'ee kanaatis nan galchu waa'ee saniitis akka feetetti haasa'e ka bahararraa dhufu ka jettu san yoo feete ammarraa ka'ee heerumaan shugguxuma tiyya naa fidiin siin jechaa jira. Mataa nagara hin Heerumuu yoo na galchini. dhibeere heerumuun waan guddaa miti bar birqee miti. Inni dhimma keeti shugguxii tiyya naa fidi ati mataa nagara galchuu hin jaalatin ayyaan. Siituutu munnee qaba siin maarree ta'ee anaa abbaa dubbii waanuma ofii fidde nama maxxansuudhaaf hin gubatin. Na jibbiteemi? Ee si jibbeen Na jira. jibbiteemi? Ee ufuuf si jibbeen jira. Ana Eeyyeen si jibbeen jira shugguxuma tiyya naa na fidi. jibbite nan barbaadu. Hoggumee kaan siin jaa. Si jibbee. Irraan si deebi'a. Siifin fida. Nama raachi ka'ii naa fidi shugguxuma tiyya. Siifin fida. Na jibbiteemi nan barbaaddu. Maal godhu Na jirtaa? jibbiteemi? Na jibbiteemi yaanii nan barbaaddu saa? Ayyaan Uffata barbaadu kalaas. naan jetteemi? Amma isa Dhageeffadhu dhiisi siif kalaas hima. naa kenni. Gaafa na fuutu san waada naa seente ani hogguu meeqa heerumuu hin barbaaduu siin jeetin asoon abbaa mucaa kanatti mucaa daa'ima kana heerumu osoo siin juu kakattee akkasii lafa qabattee na fuute tamaam. Ammoo waan torbaan takkaa baatii takka si garagalchuu taa'u kana tamaam. Yaaddoon mucaa kiyya Oromiyaa naa galcha tamaam. Maatii Maal kiyya biraan jechuudha? naa ga. Mucaa kiyya yaaddoon naa kanni tamaam. Ayyaan ayyaan gadhiisi. Laa ani maal ajjeesaa godhe ani maal ajjeesaa jireenyuma kana ani barbaadu ani barbaadu laa nan jaalatin hiiqan. Ayyaan maal godhuu deemta? Lubbuun Anaatu lubbuun barbaadu. Anaa barbaada. Karaa ati barbaadi kaayinsi tuquu deemaa gadhiisi. Ayyaan hin dhayini. Ani si godhu. Wayii lubbuun maal deemaa miiqi kaansirraa maaltu naan geemeni. Ati anaa si barbaada ayyaan siin jaaladha bara. Akkuma shugguxii naaf iddoo fi akkana siin jechaa jira. Lakki nan jaalatin hiiqi an daa'ima kanaa hojii si hojii akka kun dadhabee hiiqi an. Ayyaan maal Kadhatteena seentee maara kaata godhu jirtaa miiqi kaa. Ayyaan gadhiisu kanaan hin taphatanii Miiqi haa maal nama gootii miiqi an ajjeestu an ajjeesumaaf fidee dhufeen. Wayii. Mucaa kiyya qofa yaaddoon naa kan nama biraa akkasiin kanneen tamaa. Kaattarra harka kaasii. Kaasuu hiiqi kaa gadhiisisee. Ayyaan niin galaafatanii maal taate? Maaltu si qabate? Silaashattaan kan hin dhayini gadhiisi. Ati maaltu si qabate? Wani na qabate moo waan asoo jirtu irraanfattee hiiqi kaa gadhiisi. Ayyaan gadhiisii siin Osoo nagayaan jiraatu jiru na kadhattee jilbaan lafa guuteeti amma harakaata godhu eegalte. Akkasuma siin jaaladhaa gadhiisi. Gadhiisi kaayallaa gadhiisi. Ayyaan tanaan hin Yaa, taphatan gadhiisi. lubbuu siin jaaladhaa. Kana gadhiisi kanaan hin taphatan. Maal taate ayyaan? Lubbuu maal taate? Mana kana waliin jirraami. Ani Mana kana waliin jirraami dhuftee Ani argatu shuggu- yoo keettu sani deemte qofa. Yoo keettu deemte qofa na sii barreessu yookaan mana kana waliin jirra. Narraa Ani achi deemna. shugguxii tana akkanaaf idduuf malee siin jaaladha Na ayyaan. jaalatin narraa achi deemna. Ani dhugaa siin Narraa jaaladha achi lubbuu deema. akkuma duraaniiti. Amma ayyaan akkana hin ta'in. Maal taate akkana godhatta khalaas ani siin jaaladha. Kalaas na barbaaduu na dhiisi narraa deemta. Ani siin jaaladha. Nan jaalatu deem shugguxii sii kan Ayyaan si- shugguxii naa fiduufuuf jette sii fidee maal feete. Khalaas amma Fudhatteemi. ani siin jaaladha bara ayyaan. Duudeen agarsiise. Danda'an. Allah osoo nagayaan jiraachuu jiruuti harkaan lafa qabattee kadhattee na seente daa'ima kana hojii. Ani akkasuma ammaas. Saa hin barbaadu osoo siin jiru daa'imaan guddifadha osoo siin jiru daa'imni kiyya daa'ima kee jettee harkaan lafa qabattee itti seente. Lubbuu siin aarsu jira. bara. Kalaas shugguxii feetaa fudhattee mi sin barbaadu sin barbaadu fixattee barna haasoo afa haasoo nama guma takka ittiin beekan haasoo inni dhiiraa gulamaan guma takka. Ani akka shugguxii naa kennituuf Viidiyoo maru jirtaa mimmaas. Viidiyoon tun nuura gaba maru jiraata. Shugguxii sii kanneen nakkaneen maal fajjiisee si garsiisa. Shugguxiin Maaltu sirra gaara. kanaan dhufee ani siin jaaladhaan siin jechaa jira lubbuu. Maaltu kanaan dhufee? Jaalalateetis hin barbaadu diideen agarsiisa. Takkaan akka shugguxii. Ani siineen jira bar siin jaaladhaa khalaas humaa hin jiran ani shugguxii tiyya akkanaaf idduu qofaa Na dhiisi an harkuma kanuu nan tuqaatiin an harkuma keetiin nan tuqaatiin narraatti deemu. Khalaas miira keessaa bahi. Egaa daawwattoota hordoftoota kiyyaa ani ayyaan nin jaaladha. Ayyaaniin gargar bahee jiraachuu hin barbaadu. Nillee nadda'u jechuudha. Egaa ayyaan illee miira keessa na jalaa seentee taateewwan ta'e kan mufannoodhaan godhe sani dhugaa isitti fakkaata. Ani garuu dhugaan jirtu ayyaan tiyya nin jaaladha. Kanaafuu Oguu dhibba ayyaan jechaan waliin. Shugguxii lubbuu barbaadu. feeta. Shugguxii feeta. Lubbuun an lubbuu miti lubbuun ta'e as keessa jirti na gadhiisi. Lubbuun ta'e as keessa jirti an maqaa kiyya. Ani siin jaaladha. Akkuma duraaniiti akkatti. Yaa akhina gattaa wanni wali dhufne takka hin jirtu fixattee na biraani. Duraanuu baalagummaa sinna baalagummaatu osoo ati ni kakattaa miti gartee mi irbuu fuute yoo baalagummaa sinna fide duraanuu. Amma miira keessaa bahe ani An nan siin tuqatin jaaladha. nan tuqatin ana Maal daraayeraa. barbaaddu Nan si godha tuqatin ayyaan. nan tuqatin waan hin barbaadu waan takka Ani hin barbaadu. ayyaan. An nagayaan jiraachuun fadha. An sammuu xiyya hafuuraan na fudhattee nagayaan daa'ima tokko Kalaas nagaan jiraata uumaan Kalaas taatu. nan tuqinan harkaanan. Nan tuqatin Maal harkaan. maal si godhe? Nan qabatin Maal si harkaan. godhe ani? Waan na goote immoo. Eh. An tan mareef hin barbaadu fuuf jettuun sani nan tuqatin. Ani akkanaaf idduu fi bar. Kalaas nan tuqatin. Akkanaaf idduu bakka miira keessa galtee shugguxii ofitti qabdu kanaaf miti. Ani siin jaaladhaa bar qaalii. Ati naaf qaaliidha. Dhugaa akkuma siin jeessan garuu rakkoo keessa seennee jira. Khalaas rakkoo keessaa baana. Hin barbaadu hin barbaadu. Sin barbaadu sin Ayyaan ani barbaadu siin si faxachiisee si ani siin kanneen. jaaladhaa. Nan tuqatin hin jeer harkaanan nan qabatin harkaanan. Egaa daawwattoota hordoftoota keenya ayyaan kun ammallee miira keessa jirti. nagaan Ayyaan nu ayyaan tura. jechaan waliin ayyaan afaanis hin tufne. Lubbuu dhiisii siin jaaladhaa siin jeetiin jira miira keessaa bahii siis ni gammachiisa. Khalaas amma booda anis kana miira akkanaa keessaa hin ba'a. An gammachuu si wajjin barbaadu. Anaa barbaada ayyaan. Nan tuqatin harkaan. Ani siin jaaladhaa tuqatin hiikin harkaan. dhiifamaa.